ashama harka fuune akkam jirtu hordoftoota naa too'oo YouTube cirra jirtu baga irra deebiin gara chaanaalii kanaa nagaan dhuftan isiniin jecha warroonni chaanaalii kanaaf haaraa taatan subscribe godhuun maatii keenyatti dabalama. Gocha gara jabummaa faannoo torbaan kanaa nama 17 makiinaa irraa buusuun rashanuu isaanii isinii gabaasne turre. Haa ta'u malee ganama har'aa maatiin ijoollee dheengadda osoo imalarra jiranii shororkeessitoota faannootiin konkolaataa irraa buusuun ajjeefaman raayyaa ittisa biyyaa waliin ta'uun karaa bakka ijoolleen teenye itti dhumte shoolaa meedaa imalanii turan. Yeroo achi gahan humaareen fallee dhabanii galgala kana gara qe'ee isaanitti deebi'anii jiru. Raayyaa ittisa biyyaatis ijoollee hanga reenfallee taatu agarrutti taaziyaa hin taa'inaa ni barbaadna jechuun maatii ijoolleen jalaa dhumanitti dhaamee jira. Haqni ijoollee keenyaa badii takka malee ajjeefamanii haa bahuu. Gumaan ijoollee keenyaa nuuf haa bahuu. Reenfi isaanii as buutee taasifame nuuf haa bahuu jechuun Oromoonni walloo iyyataa jiru. Dhiyoo nu fixanii reenfa keenya irratti dhiichisan amma immoo ajjeesanii reenfallee lafeellee maatii dhorkatan ofumaaf awwaalanii lubbuun ilmaan walloo barana gati madabe yaa rabbi furmaata fidi. Ati murteessi uummata wallootiif maatiin ijoolleen jalaa dhumte maraaf obsaa fi jajjabina haa kennu silaa keenya carraa tukana jechuun Oromoonni walloo dhaamsa isaanii dabarsaa jiru. Kanaaf qaamni dhimmi ilaallatu uummata keenya lafee fi akkasuma warrootan wareegaman akka nuuf bayan akka baafannee awwaalannu nuuf haa ta'u jechuun karaa danda'aniin iyyataa jiru. Haa ta'u malee kan namoonni 17 ajjeefaman kun ilaa ammaadhaa reenfi isaanii kan mul'atee miti. Kanaaf haga qophii biraatiin walitti deebinutti dhigaan turaa turtii gaarii isiniin jenna kan jala buunee isinii gabaasnu ta'a.